إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. فيا أمة الإسلام، موضوع خطبتنا اليوم أخلاق التاجر المسلم. Obboleeyyan kiyya، obboleeyyan Islaamaa، insha Allahu ta'ala eegaan Rabbii kiyya faarfadhee, nabiyyii keenya irratti nagiyaa fi rahmata buufadhee, gara mata duree gorsa keenya kaarraatii wajjin hogguu wal isin barsiisu، أخلاق التاجر المسلم، haala naggaaddee muslimaa ja insha Allahu ta'ala. Obboleeyyan kiyya dhiiroo, mata duree kana irratti maaltu akka qophooynu nu taasise? Mata duree kana insha Allahu ta'ala wanni har'a mata duree kana filanneef jira insha Allah. Irra hedduun keenya salaataas ni dubban insha Allah, zakkaallee ni dubban maasha Allah, soommanallee ni dubban, adeemsa jiruu fi jireenya akhlaaqa rasuula keenyaa waa hunda keenya ni dubban. Walaakin ammoo namni waa'ee gara naggadaa kanaas deebi'ee bakka tana naafi isinillee waliin laala hin jiru. Kanaaf irra guddaan keenya naggaduu malee akkatti naggadan hin beeku. Irra guddaan keenya naggaduu malee maal akka naggadan hin beeku. Irra guddaan keenya naggaduu malee ahkaama itti naggadan hin beeku. Waan haraamiin naggadu jira moo waan halaaliin naggadu jira hin beeyin. Naggada kana keessatti zulmiin ni jirti moo hin jirtu hin beeyin. Naggada kana keessatti ani namaan gowwoomsu jira moo nama gowwoomsitti hin jiru hin beeynu addaan insha Allah. Obboleeyyan Islaamaa, wanni akka mata duree kana filannu nu taasise, obboleeyyan kiyya, waa hunda duratti kana mata duree insha Allah keenya kana jalatti wanni waliin laallu shuruuxa insha Allah beey'ii yookaa gurguraa, ahkaamni gurguraa, gurgurri nama meeqaan tagabba, gurgurri nama meeqaatiitu waa gurguruu qaba, namni waa naggaduu qabu nama meeqa isa jiru insha Allah waliin laal. Isa lammaffaa irratti wanni waliin laallu الصدوق التجار، dhugaa dubbachuu naggada kana keessatti, naggada kana keessa dhugaa dubban namoonni kijibna isa ja'uu waliin laal. Mata duree sadaffaadha kun. Isa lammaffaa irratti النية المصلحة، niyyaa gaarii naggada kana keessatti hogguunii fi naggannu. Dhiiroo, niyyaan nuti naggannuuf maali? Dhiiroo, naggada kanaan namarra dhaadachuufi? Dhiiroo, qabeenya harkadhee akka abaluuttiin tahaa yaaduufi? Dhiiroo, qabeenya hogguunii fi harkadhe ani namarratti dhaadachuufi isa ja'u insha Allah niyyaa akkamiin naggannaa? Yoonii fi qabeenya kana harkadhe diiniin hin dalagamoo, gaafaan qabeenya kana harkadhe obboleeyyan kiyya ka muslimaa kan rakkataniin hin gargaaraa, gaafaan qabeenya kana harkadhe hawaasa kiyya kanaaf miskiinummaa irraa baasaa isa ja'u insha Allah waliin laalla. Obboleeyyan Islaamaa, durarratti هدف كلمة التاجر، jecha taajir ja'u kana fuuneeti qubee tokko tokkoon addaa baafnee kaayoo jecha kanaa waliin laalla. Qalbiin naa wajji, obboleeyyan kiyya. أولا، التاجر jechi ja'u kun qubee sadii irraa uumame. Qubee sadii qubee Arabanyaatii irraa uumame. Durarratti taan maal fudhata jedhan ulamaan Islaamaa? Taajir inni ja'u san ta'amiin, amanamaa jechuudha jaan. Qubeen taasan ta'amiin, amanamaa. Namni waa naggadu nama amanamaa ta'uu qaba. Namni waa naggadu maaliif amanamaa ta'uu qaba? Waan naggadu san keessa dhugaa dubbachuu qaba. Waan naggadu san keessatti akka rasuulli Rabbii itti naggadan naggaduu qaba. هذا هو التأمين. Kuni dhugaa dubbachuu jaama. Nama naggadu kana namni tokko dhufee waa sirraa bita. Meeshaa isaa achi si bira gatee deema irraanfatee. Hoggunni meeshaa isaa si bira irraanfatee deeme, ati maal ta'uu qabda? Ta'amiin, amanamaa, nama meeshaa saniif bira qabee isaan eegu ta'uu qabda. Haya, isa lammaffaa qabxi qubeen lammaffaadhaa jiimi. Jiim maal bakka bu'e jennaan, جسور, dildila bakka bu'e jaan. Namni waa naggadu dildila ta'uu qaba. Dildila hoggaanii fi jennu, obboleeyyan kiyya, badaa fi qooqaaniis isarra dabra. Hamaa fi gaariinis isarra dabra. Xiqqaa fi guddaaniis isarra dabra. Jaarsaa fi dargaggeessinis isarra dabra, dhiiraa fi dhalaanis isarra dabra. Akkana jechuun maal jechuu? Dildila jechuun nama waa baadhachuu danda'u ta'uu qaba. Namni waa sibirraa bituu sun dhufu kun si sarrabsuu danda'a. Walaakin ati ammoo nama obsaa ta'uu qabda. Duba jusuur wannummaan jaameefuu kanaa jaan. Kan biraa obboleeyyan islaamaa wanni dildila ta'uuf namni waa naggadu hedduudha. Obboleeyyan islaamaa naggadu ogguuniif jennu konkolaachisaa haa ta'u, isa ka dukkaana keessa dhaabbatee waa daldalu haa ta'u, hedduudha. Namnummaan gabbee waa naggadu hundi isaatu taajir jaama, naggaaddeedha obboleeyyan islaamaa. Duba qalbiin ogguuniif naa wajji jiraattan namni waa naggadu nama akkam ta'uu qaba isa jawu inshaallah waliin laalaa turra. Raan maxarrashaa san rahiim, nama garaa laafu, nama rahmata namaa godhu ta'uu qaba jaan. Eenyu namni waa naggadu kun? Duba qubeen sadeen kun duba kana waliin taajir ogguuniif ijaamu namni waa naggadu nama amanamaa ta'uu qaba, namni waa naggadu nama obsaa ta'uu qaba, namni waa naggadu nama garaa namaa laafu ta'uu qaba jaan jan duba. Kanaaf insha Allahu taala gara mata duree keenyaa ogguunii fi kallattiidhaan seennu obboleeyyan islaamaa, mata duree kanaan seenuun duratti gurgurree haraam gurgura akkamii isa jawu waliin laal. Akkamitti yoo ka jennu taate obboleeyyan islaamaa, irra hedduun keenyaarra gashiin jira. Inshaallah yoonii fi har'a mata duree irraa kana irratti illee isaan nutti kaate fuulduratti inshaallah mata duree kana fixuudhaaf yaal. Maaliif akkaam nu barbaachisa yaa hawaasa islaamaa bakka tana qaamaa fi qalbiin gallaaloon? Fakkeenyaaf namni tokko barbaree diimtuu luuqaa takka biteeti biyyee diimtuu luuqaa takka guuniif itti naqee namni kun gashii nama gowwoomse jaama. Wal rabbal izzati wal jalaal waan dachii irraa bahu nyaadhaa jee malee biyyee nyaadhaa nuun hin jenne. Namni kun akkuma rabbal izzaa kijibsiisee laalama, guyya qiyaamaatti gaafatama jaan nama zallamu jira. Wallaahi waan seenaa waaqiyaa waan zamana kana agarree nama makiinaa takka biyyee diimtuu barbareedha jee buusee gurguree agarree obboleeyyan islaamaa. Kuni gashiidha. Amantaa islaamaa keessa hin jiru. Ammas kan kana fakkaatu jira. Aannan bishaan itti naqanii gurguruu. Aannan daqiiqaa jiisanii gurguruu. Walii daqiiqaadhaan waliin laaqanii yoonii fi danfiltu adda baa obboleeyyan islaamaa. هذا هو غش. من غشنا فليس منا كما قال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. Namni nama gowwomse nurraa himiti jee obboleeyyan islaamaa. Duba kanaaf yaa obboleeyyan kiyya, gashii wanni jaamu hedduudha. Beenziila gaazan eeyitee gurgurraan gaafa beenziila san makiinan naqe qarqaruma jechuu malee makiinaa kaasuu hin danda'u. Jira wanti kun nama gowwomsuudha kunis. Haraami amantaa islaamaa keessa wanni akkanaa. Farshoo fi siyyaaraa fi waan akkanaa gurguruun amantaa islaamaa keessa dhorkaadha. Jaalattaniif jibbitaniif obboleeyyan islaamaa ergamaa rabbiitiin lafa nuu kaa'e. Duba obboleeyyan kiyya, gaafaanii fi jimaa bultee fi jimaa har'a fidan waliin laaqanii nama gurguraniis haraami wanni akkanaa obboleeyyan islaamaa. Gashiidha. Amantaa islaamaa keessa nama gowwoomsuun dhorkaadha. Inshaallah mee fuuldura keenyatti aan obboleeyyan islaamaa. Haya. Ahkaamni nama waa gurguruu maal ta'uu qaba jennaan, shartiin namni waa gurguruu nama akkam ta'uu qaba? Nama bilisa ta'uu qaba. Namni gabran ta'in zamana kana ni hin jiru obboleeyyan islaamaa. Kuni kanu keessa jiru qaamaa qalbiin naas ilaala. Asibyaan joollee waa gurgursiisuun hin ta'u. Ergamaan rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi رفع القلم عن ثلاثة, nama sadii irraa qalamni fuudhamaadha jee. الصبيان حتى يبلغ, joolleen hanga ballaqtutti. والمجنون حتى يفيق, maraataan hanga fayyutti. والنائم حتى يستيقظ, namni rafu hangaanii fi hirribaa ka'utti qalamni irraa fuudhamaadha.